Garaa keessan gara Waaqayyotti ol kaafadhaa. Har'aaf kan kenname dubbii wangeelaa dhaabbadhaatii dhaga'a. Wangeela gooftaa keenyaa Iyesuus Kiristoos Yohannis qulqulluun akka barreessetti boqonnaa 4 lakkoofsa 19 hanga 26tti isa jiru yeroo dubbifamuu walii wajjin hin dhaggeeffannaa. Wangeela Yohannis boqonnaa 4 lakkoofsa 19 hanga 26tti nan dubbisa. Kanarratti dubartittiin akka ati raajii taate argeeraa yaa gooftaa. Abboonni keenya gaara kana gubbaatti sagadu, isin warri Yihuudootaa immoo lafti itti Waaqayyoof sagadan ta'uu Yerusaalem keessa jira jettuu ittiin jette. Yesuus yommus dubartii nanaa yeroo itti isin gaara kana gubbaatti yookiis Yerusaalemitti abbaadhaaf hin saganne dhufuuf jira na amani. Isin waan hin beeknetti sagaddu, nuyi garuu waan beeknutti saganna. Fayyinni Yihuudoota keessaa hin dhufa. Yeroon itti warri dhuguma sagadan hafuuraaf dhugaadhaan abbaadhaaf sagadan hin dhufa. Innis ammumayyuu ga'eera. Abbaanis warra akkasitti isaaf sagadan hin barbaada. Waaqayyo hafuuraa, warri isaaf sagadanis hafuuraaf dhugaadhaan isaaf sagaduun hin ta'aaf ittiin jedhe. Dubartittiin immoo deebiftee, Masiihiin inni Kiristoos jedhamu akka dhufu anuu beekaa. Inni gaafa dhufu waan hundumaa nutti hin himaa jette. Yesuus yommus inni ammasii wajjin dubbachaa jira. Kunoo inni isaa ittiin jedhe. Ameen. Dubbii dhageenyee Waaqayyoo hunduma keenyaaf haa eebbisu. Akkuma dhaabbannetti amantii keenya walii wajjin beeksifanna. Waaqayyo abbaatti nan amana. Uumaa waaqaatiif lafaa danda'aa waan hundumaa tokkicha ilma isaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosittis hafuura qulqulluudhaan kan ulfaame, Maariyaam durbattis kan dhalate, Phoonxoos Phiilaaxoos durattis kan dhiphate, kan fannifames, kan du'es, kan awwaalames, guyyaa sadaffaattis du'aa kan ka'e, gara waaqaattis kan ol ba'e, gara mirga Waaqayyo abbaa danda'aa waan hundumaas kan taa'e, achiis kan deebi'u, warra jiraniif warra du'anitti faraduudhaaf hafuura qulqulluuttis nan amana. Tokkicha qulqullaa waldaa kiristiyaanaa, tokkummaa qulqullootaas, dhiifamuu cubbuus, du'aa ka'uu fooniis, jireenya bara baraas. Ameen. Isa dhugaa baanetti akka jiraannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Nooraa ulfaadhaa. Yeroo kanaa Waaqayyoon waaqessuu keenya immoo wanta Waaqayyoo nuuf kennee kennuudhaanitu Waaqayyoo waaqessuu keenya itti fufna. Kanaaf yeroon kuni bakka jirtanitti, mana keessa jirtanitti aarsaa keessan, kurnaffaa keessan walitti qabdanii fuula Waaqayyoo duratti yeroo itti waa'ee isaatiif Waaqayyoon galateeffannuudha. Dursee garuu dubbii Waaqayyoo keessaa iddoo tokko ergan dubbisee booddee wanta Waaqayyo nuuf kenne kana fuula Waaqayyoo duratti dhiyeessinee Waaqayyoon ittiin galateeffanna. Akka jedha macaafa seera keessa deebii boqonnaa 15 lakkoofsa 10 irratti, ati yommuu isaaf kennitu gammachuudhaan isaaf kenni malee garaan kee hin micicin. Waaqayyo gooftaan kee immoo hojii kee hundumaatti, waan harkaan qabdu hundumaattis si eebbisaa jedha. Hin kadhanna Waaqayyoon. Abbaa gaarii kan taatee gaarummaan kee dhuma kan hin qabne yaa Waaqayyo gooftaa bara baraa, biyya lafaa kanarratti ijoollee kee akka taanuuf tokkicha ilma kee gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosin nuuf kennitee, isa qabdu tokkicha nuu kennuu keetiin nummoo du'a keessaa gara jireenyaatti dhufne, ijoollee kee jedhamnee maqaan keenya geeddarame, namummaa haaraa, hafuura haaraa ilma kee Iyesuus Kiristoos in arganne
Kanaaf si galateeffannaa. Galanni ulfinni maqaa gooftaa keenya Iyesuus Kiristoosiin si duwwaadhaaf haa ta'u. Abbaa gaarii kan taate amma immoo yaa Waaqayyoo baay'ee nuuf kennite. Biyya lafaa kanarratti waan baay'eedhaan nu badhaafte. Fayyaa nuu kennite, nagaa nuuf kennite. Hojjennee hojiin keenya yaa Waaqayyo akka inni ija godhatu situ yaa Waaqayyo taasise. Kana hundumaa si biraa arganne. Kanaaf si galateeffannaa. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Abbaa yeroo kanatti immoo isa ati nuuf kennite keessaa immoo wangeelli mootummaa keetii itti na babal'atuudhaaf qodaa keetti hiicachaa jirra. Ati immoo yaa Waaqayyo ulfina keetiif godhattee mootummaan kee akka inni ittiin babal'atu gochuun jaalala kee fedha kee nuuf haa ta'u. Harka kennaa jiru. Mana isaanii, gola isaanii, jireenya isaanii, jiruu isaanii hundumaa akka ati eebbiftuuf sin kadhadha. Waaqarraa ammayyuu badhaadhummaadhuma hin qabne, nagaadhuma hin qabne, fayyaadhuma hin qabne ijoollee kee kanaaf dhangalaasuun yaa Waaqayyo bara isaanii hundumaa harka keessaa utuu hin dhabin, qoda bukoon isaanii duwwaa utuu hin ta'in eebba irratti eebba argatanii maqaa keessa qulqulluu akka galateeffatan gochuun yaa Waaqayyo jaalala kee fedha kee nuuf haa ta'u. Ayyaana kee, eebba kee dhuma hin qabne Waaqarraa isaaniif dhangalaasuun, ammayyuu isaaniif dabaluun, isaan eebbisuun jaalala kee fedha kee nuuf haa ta'u. Kana hundumaa waan gootuuf ulfaadhu. Yeroo keenya hafe hundumaatti kottuu nu geggeessisiin jennee maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Tole Waaqayyotti guddaa gammannaa. Egaa irra deddeebinee akkuma dubbachaa jirru namoonni wanta Waaqayyoo walitti qabdan, mana Waaqayyootiif walitti qabdan aarsaa kanaa, kurnaffaa kanaa gara mana Waaqayyootti fidaa. Amantoonni keenya, amantoonni warri iddoo biraa jirtanis akkuma kana amanamummaadhaanii waldaa kiristiyaanaa itti waaqeffattanitti geessaa. Hojiin Waaqayyoo itti fufee haa hojjetamuudhaafi kanaaf Waaqayyo immoo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisuu isiniin jenna. Yeroo kana ijoollonni lafaa ol ka'u. Waaqayyoon isaaniif immoo yeroo itti kadhannuudha. Kanaaf ijoollonni bakka jirtanitti ol ka'aa. Waaqayyoon isiniif kadhannaa, isin eebbifnaa sagalee Waaqayyootiin. Kanaaf bakka jirtanitti ol ka'aa. In kadhannaa. Maatiinis ijoollee kanaaf Waaqayyoon kadhadhaa. Dubbii Waaqayyoo akkuma yeroo biraa waldaa kiristiyaanaatti luqqisii barsiiftanii ergitan ijoollee kana akkuma kanaa mana keessanitti sagalee Waaqayyoo barsiisuudhaan itti fufaa. Tarii waldaan kiristiyaanaa immoo haala waa tokko mijeessitee ijoollee kanaaf karaa telegiraamiitiin dubbii Waaqayyoo ergaafii jirtu. Tarii warri telegiraamiitti fayyadamtanii, ijoollee warri qabdanii sanatti dhimma ba'uu hin dandeessu jedhamee karaa kutaa ijoollee mucoolii warra qindeessaniin isiniif darbaa jira. Waaqayyoon kadhanna. Waaqayyo Abbaa guddisnee si galateeffannaa. Ijoolleen kennaa Waaqayyooti jedhamee sagalee kee keessatti akkuma barreeffame ijoollee kana ammayyuu eebbistee ulfina keetiif godhachuun, ijoollee eebbaa akka isaan ta'an gochuun, hubannaaf ogummaa ijoollee kanatti nuuf dabaluun jaalala kee nuuf haa ta'u. Abbaa gaariidhaati. Gaarummaa keetu dhuma hin qabu. Ijoollee ati yaa Waaqayyo maatii kanaaf kennite, eebba gootee waldaa kiristiyaanaatiif kennite, saba keenyaaf kennite, biyyaaf kennite, ardii kana hundumaatiif kennite yaa Waaqayyo. Ijoolleen kun waan dhalataniif ta'anii akka argaman, eebbifamanii eebbaaf akka ta'an karaa hundumaatiin yaa Waaqayyo ulfinni kee, surraan kee ijoollee kee kanarratti akka mul'atu, ijoollee eebbaa gootee ijoollee kana nuuf eebbisuun, harka eebba keetii ijoollee kanarra nuuf kaa'uun jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Ijoollee kanaan kan morkatu yaada kee keessatti akka isaan hin guddanne, maatiidhaaf akka isaan hin abboomamne, jaalalli kee isaan keessatti akka hin raawwanne, ijoollee kana karaa adda addaatiin sammuu isaanii hatu kan barbaadu diinni, seexanni inni amajaajii ta'e, inni hojiin isaa yeroo hundumaa qaluudhaaf, balleessuuf, ajjeesuu ta'e ijoollee kana akkan arganne maqaa gooftaa Iyesuus Kiristoosiin ijoollee kanarra humna waaqummaa keetii nuu kaa'uun yaa Waaqayyo ulfina kee, surraa kee ijoollee kanarratti nuuf dhangalaasuun immoo jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u.
Ijoolleen kun yaa Waaqayyo mana kee keessatti guddatanii waldaa kiristaanaatiif eebba akka ta'an, warra wangeela lallaban akka ta'an, warra yaa Waaqayyo ogummaa isaaniitiin, beekumsa isaaniitiin sabaaf biyyaaf eebba ta'an akka ta'an, ijoollee kana karaa hundumaatiin nuuf guddisuun, dhiiga kee keessa immoo ijoollee kana nuu dhossuun jaalala kee fedha kee nuuf haa ta'u. Kana hundumaa waan gootuuf ulfaadhu. Maqaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Gooftaaf galanna ta'u. Yeroo kanaa kallattiidhumaan gara dubbii Waaqayyoo dhaga'uutti darbinaa. Har'a sagalee Waaqayyoo qabatanii kan nuuf dhiyaatanii hojjetaa wangeelaa Gaaddisaa Xilawuun ta'a. Isaanii wajjin taanee sagalee Waaqayyoo yeroo itti dhaggeeffannuudha. Hafaa yeroo keenyaa Waaqayyoo nuuf haa eebbisu. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Amantoonni waldaa Beetel Jamoo akkuma kana daawwattootaaf hordoftoota televezyiinii Mo'aa iddoo garaagaraa teessanii sagalee kana dhaga'aa kan jirtan, lafa jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u jedha. Ganama kana sagalee Waaqayyoo irratti dubbachuudhaaf mata dureen qabadhee dhiyaadhe waliif ho'uu waan jedhu irratti dubbadha. Tajaajila waliif ho'uu, tajaajila wal gargaaruu, tajaajila wanta qabaniin obboloonni wal bira dhaabachuu wanta jedhu irratti waan Waaqayyoo na hubachiisee sagalee Waaqayyoo naaf kenneen isinii wajjiniin hirmaadha. Qajeelummaadhaan na dhaggeeffadhaa. Waaqayyo dubbii kana akka nutti dubbatuuf hin kadhanna. Yaa Waaqayyoo galanni siif haa ta'u. Yeroo hundumaa iddoo hundumaatti waan hundumaaf karaa gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaaf galata dhiyeessaa jedha sagaleen kee. Waan hundumaaf si haa galatu. Ganama kanas yaa Waaqayyo guyyaa kanas bara keenya irratti situ nuuf dabalee amma yeroo kana karaa kanaa dubbiin kee gara keenya haa dhufu. Isa kan keetiin dubbadhaa na gargaari. Yaa gooftaa sabni kees dhaga'ee dubbii kee irratti murtoo fudhachuu akka danda'uuf ati isaan gargaari. Maqaa Yesuusiin ameen. Tajaajila wal gargaaruu, tajaajila waliif ho'uu, tajaajila wanta qabaniin wal bukkee dhaabachuu. Tajaajilli wal gargaaruu kun, tajaajilli waliif ho'uu kuni, tajaajilli waan qabaniin wal bira dhaabachuu kuni tajaajila waldaan kiristaanaa laattu keessaa isa tokkodha. Yeriirraa agalgiloot. Tajaajila waldaan laattu keessaa isa tokkodha. Kutaan irratti dubbachuudhaaf keessa koo guutee isa hojii ergamootaa irra jirudha. Kutaa sadanuu irraa keessaa. Kutaa kana yommuu dubbifannu wanta nama gaddisiisuuf, wanta nama gammachiisu tokko argina. Kutaa irraa kana keessatti ergaa raajii tokkotu karaa nama Waaqayyoo raajii Agaaboos jedhamu dubbatame. Ergaa attamii? Mee ergicha walii wajjiniin dubbifanna. Hojii ergamootaa boqonnaa 11 lakkoobsa 27-28 irra isa jiruun dubbisa. Gidduu sanatti raajonni tokko Yerusaalemii gara Anxooqiyaatti gadi bu'an. Isaan keessaa tokkos Agaaboos kan jedhamutu ka'ee lafa hundumaa irratti beelli jabaan akka bu'u hafuuraan raajii dubbate. Akkas jedhee ergaa Waaqayyo isatti hime dubbate. Ergaa Waaqayyo isatti hime hafuura Waaqayyootiin geggeeffamee dubbate. Akkas jedha Waaqayyo jedhe. Lafa hundumaa irratti beelatu ta'a. Ituun ta'in dura, ituun raawwatiin dura wanta ta'uuf jedhuti dubbata. Waaqayyo raajota akkasii nuuf baay'isu malee. Akkas jedha. Beela jabaatu ta'a. Beela attamii? Beela jabaa. Beelli iyyuu wal caalaa jechuudha. Hafuuraan
geggeeffamee beela jabaan akka ta'u dubbate. Kunis bara moo'icha Kilaadiyoos raawwatame. Akkuma namni Waaqayyo kun raaje, akkuma namni Waaqayyo kun isa Waaqayyo irraa dhaga'e dubbate, beelichi biyya hundumaarra ga'e. Beelatu ta'e, biyya beele, saba beele, ummatatu beele, namatu beele. Lammaffaa irratti innan dubbachuu barbaadu, yeroo beelli jabaan kun ta'u, bartoonni duuka buunoonni gooftaa immoo maal godhan? Maal godhan? Yeroo beelli kun ta'u, wanti Waaqayyo dubbatu kun, wanti Waaqayyo jedhu kun yommuu inni raawwatu, namni yommuu beela'u, duuka buutonni, bartoonni, amantoonni maal godhan? Ergichuma dhagaanii hin dhiifne yookiis irratti kadhanna jedhanii manteenye. Kadhachuun gaarii yoo ta'e iyyuu murtoo bareedaa tokko fudhatan. Wanti natti tole, yommuu wanti Waaqayyo dubbatu kun ta'u, ergamoonni hin kadhanna jedhanii manniifne. Ergamoonni, bartoonni, amantoonni cal jedhanii man ilaalle. Wanta isaan godhan boqonnaa 29, boqonnaa 11 lakkoofsa 29 mee olii wajjin dubbifanna. Bartoonni kana irratti adduma abdaan amma danda'an, galanni Waaqayyoof haa ta'u, obboloota warra Yihuudaa jiran gargaaruudhaaf ofitti muran. Maal godhan bartoonni? Beelli kun ta'uusaa cal jedhanii mataaniin ilaalle. Adduma addaan amma danda'an bartoonni obboloota Yihuudaa jiran gargaaruudhaaf ofitti muran, ofitti murteessan. Wanta murteessan kana moo yaada duwwaa irratti hin dhiifne. Wanta murteessan kana moo dafanii godhan. Galanni isaaf haa ta'u. Beela wanti ta'e wanta ta'eef. Namatu beelaa jira, namatu rakkachaa jira. Qaama isaanii kan ta'etu rakkachaa jira wanta ta'eef yaada duwwaan goone. Waan danda'an godhanii obboloota gargaaruudhaaf murteessanii, wanta murteessan kana moo hojiirra dafanii ooshan. Lakkoofsa 30 akkas jedha. Akkuma yaadanis hin godhanii gargaarsicha Barnaabaasiif Saa'olitti maanguddoota waldaatti ergan. Akkuma yaadan sana moo hin godhan. Obboloonni waliif ho'u, obboloonni wal gargaaru, obboloonni wanta qabaniin walitti birmachuu. Kun macaafa qulqulluudha. Kun wangeela. Kun Waaqayyo wanta nurraa barbaadudha. Wanta yaadan atattamaan hojiirra oolchuudhaaf yeroo isaan murtoo fudhatan argina firoota ko. Beela, rakkina, beelli yeroo namaaf hin kennu. Hin kennu namaaf. Waan yaadan kana hojiirra oolchan. Firoota ko, karaa garagaraa dubbii kana dhagaa kan jirtan. Yeroo nun keessa jirru kun amantootaa, obbolootaa, yeroo isa kam caalaa iyyuu yeroo hamaadha. Yeroo ulfaataadha. Dhukkuba qofa miti. Dhukkuba amma ba'ee jiru kana, vaayirasii amma ba'ee jiru kana duwwaa miti. Haala amma addunyaa mudate irraan kan ka'e namni baay'een, maatii baay'een rakkina hamaa jalatti kufee jira. Kun wanta mul'ataadha. Waan mul'ataadha kun. Waan mul'ataaf mul'ati hin barbaachisu. Kun wanti hundumti keenya ilaalaa argaa nu bira ga'ee jirudha. Obboloota gooftaatti jaallatamtanii yeroo isa kam caalaa iyyuu yeroon kun yerootti wanta dandeenyuun, wanta qabnuun waliif birmannudha. Gola nama baay'ee keessa,
qaama keenya kan ta'an keessa wanta baay'eetu aga'amaa jira. Gola nama baay'ee keessa qaama keenya kan ta'an keessa gola nama baay'ee keessa arra waan baay'eetu aga'amaa jira. Dubbatamuunsaa kan namatti ulfaatu rakkinni baay'een mana nama baay'ee gaaga'ee jira. Walii fageenya. Tajaajila akkasii yommuu goonu immoo waan nurraa afeef qofa miti. Waan baay'ee qabaanne qofaaf miti. Wanta qabnuun wal bira dhaabachuu qabna. Amantoonni kennuudhaan beekamu. Mee sagalee tokkoon itti isiniif dabalaa. Qorontos 2:8 lakkoofsa 1 kaasee waan qabnuun akka wal bira dhaabannuuf kennaa kiristaanonni kennanidha. Kiristaanonni kennuun beekamu. Yaa obboloota nanaa gocha ayyaana Waaqayyoo isa waldaa kiristaanaa biyya Maqdooniyaatti raawwatame akka beektan barbaanna. Rakkinni baay'een isaan qoreeyyuu safara malee gammadanii deegni isaanii baddu baasa yoo ta'eyyuu gargaarsa kennuudhaaf safara malee arjooma. Meejara kana laala deegni isaanii baddu baasa ofiiyyuu hin jiran. Garuu amantoonni Yerusaalem keessa jiran waan beela'aniif isaaniin gargaaruudhaaf, isaan bira ga'uudhaaf, isaan qaqqabuudhaaf, isaanii birmachuudhaaf safara malee arjoomanii isaan jaalala isaaniitiin amma humna isaanii gararraas kennanii kana dhugaanan ba'aaf warra Waaqayyoof qulqullaan gargaaruudhaaf gocha ayyaanaa kana keessaa hirmaachuudhaaf cimsanii nu kadhatan. Ilaa jara kana laala deegoodha, rakkatoodha, rakkinni isaanii baddu baasa. Amantoonni iddoo biraa jiran garuu yeroo isaan beelaan cal jedhaniin ilaalla. Yaa warra biyya garagaraa keessa jirtanii, biyya guddates haa ta'u, biyya keessas haa ta'u, biyya hambaa keessa jirtanii yeroon kun yerootti wanta qabnuun walitti birmannudha. Wanta baay'ee qabnuuf yookiin wanta irraafa qabaanneef miti. Wanta qabnuun wal bira dhaabachuu qabna firoota koo. Waamicha kanan isiniif godha dubbii wangeelaarra dhaabadhe. Macaafuma hojii ergamootaa kana yommuu ilaallu waan Waaqayyo isaaniin hojjete duwwaatu barreeffame miti. Waan Waaqayyo isaaniin godhe duwwaatu barreeffame miti. Ergamoonnis, bartoonnis, amantoonnis wanti isaan godhan barreeffameera. Waan isinitti hima. Ga'een Waaqayyoo jira. Ga'een namaas jira. Amantoota duraarraa kana barra. Amantoonni duraa Waaqayyoo duwwaatti kennanii hin dhiifne. Waaqayyoon kadhanna jedhanii macal jedhanii hin dhiifne. Ga'ee isaaniis hin ba'u. Wanta isaanirraa eegamus hin ba'u. Sagalee beekamaa tokkoon isiniif dubbisa. Natti tole dubbii kana yeroon dubbifadhu ammas sagalee Waaqayyoo yeroon dhumaa namatti tola. Ga'ee keenya ba'uu qabna. Hojii ergamootaa 4 meen dubbifanna 32 darbees 34-36 mata dureemti isaa akkas jedha. Qabeenyi amantootaa kan walii ta'uusaa. Amantoonni duree akkas wanti isaan qaban hundinuu kan walii isaanii ture. Namoonni amanan hundinuu warra garaa tokkoof yaada tokkoo turanii. Isaan keessaa tokkollee qabeenya ofii qabuun kan kooti jedhee qabeenya isaa hundumaa kan walii isaanii ture. Namoonni amanan hundinuu warra garaa tokkoof yaada tokkoo turanii. Isaan keessaa tokkollee qabeenya ofii qabuun kan kootiin jedhu kan walii isaanii ture. Waliin ga'anii walii wajjin waan qabaniin itti jiraatu. Lakkoofsa 34 homtunuu isaan keessaa waa dhabee rakkanne waa gargaaru. Lafa yookiis mana waan qaban hundumaa gurguranii horii isaanii fidanii ergamootatti kennan sanas addumattaan akka barbaachisutti hin hiru turan.
amantootaa jiru. Waan ofii qabaniin kan keenyan jedhan manas gurguranii horii isaanii gurguranii fidanii ergamootatti kennu. Ergamoonni immoo addumaddaan sakamtu caalaa rakkataadha, sakamtu caalaa beelaadha, sakamtu caalaa dhabaadha, isa kamtu yeroo kana keessa miidhamaadha jedhanii addumaddaan waliin ga'uu turanii maaddii waliif qooduu isa jedhu asirraa argina. Waliif qooduu, walii wajjin jiraachuu, rakkataan tokkollee isaan gidduun turre. Waliif ho'uu dhugaa, wal gargaaruu dhugaa, wanta qabaniin wal bira dhaabachuu dhugaa. Randeebii amma suroo tokko haala amma addunyaa mudate kanaan dhukkuba COVID-19 jedhamu kanaan iddoo waaqeffannaa cufameera. Galmi waaqeffannaa cufameera. Kanarraan kan ka'e jireenyi isaanii, galiin isaanii waldaa kiristaanaa wajjin walitti hidhatee kan jiru amantoonni baay'een, tajaajiltoonni baay'een rakkina hamaa jalatti kufanii jiru. Jajabinaan nan dubbadha. Rakkina hamaa jalatti kufanii jiru. Keessumaa rakkinni kun kan inni hammaatee jiru namoota magaalaa Finfinneef naannoo ishee jiran irratti. Beekamaadha. Waanuma isin beektan inni isin yaadachiisa. Kiraayin manaa jira. Qallabii qoonqoo jira. Ijoollee jira. Kaffaltii mana barumsaa jira. Wanti hundumtuu immoo dabaleera. Akkamma dhaga'amaa jirutti, akkamma dhaga'aa jirutti namni baay'een, tajaajilaan baay'een mi'a manaa gadi baasee gurguraa jira. Inni kaan ijoollee fi haadha manaa biyyatti ergee kophaa isaa rakkachaa jira. Wanta asirratti dubbatamuun isaa namatti ulfaatu wanta baay'eetu ta'aa jira. Maatii baay'eetu dhaaddoo jireenyaa jalatti kufee jira. Waa'ee har'aasaaf, waa'ee boriisaaf. Kanaaf wanta qabnuun wal bira haa dhaabannu. Waliif qaqqabnu obboloota ko. Iyyeen dubbadha kana waliif qaqqabnu. Yesuus Kiristoos dhumarratti kan inni nu gaafatu isa kana. Kana nu gaafata Yesuus. Guyyaa dhufasaa sagalee kanan isin yaadachiisa. Yeroon dubbisu sagaleen kunis garaa koo na tuqe. Wangeela Maatiyos boqonnaa 25 lakkoobsa 34 kaasee ergasii mootichi warra mirga isaa jiraniin isin yaa warra abbaa kootiin eebbifamtanii kottaa mootummaa isaa isaa uumama biyya lafaatii jalqabee isiniif qophaa'etti galaa. Akkas jedhe Yesuus. Beeleen ture nyaata naaf kennitaniittu. Dheebodheen ture dheebuu na baaftaniittu. Orma ta'een akka nama keessanitti na simattaniittu. Qullaa koon ture daara na baaftaniittu. Dhukkubsadheen ture na gaafattaniittu. Hidhameen ture dhuftaniittu gara koo. Ergasii warri qajeelonni deebisanii akkas jedhaniin yeroo Yesuus beeleen ture nyaata naaf kennitaniittu. Dheebodheen ture dheebuu na baaftaniittu. Orma ta'een ture akka nama keessanitti na simtaniittu. Qullaa ta'een ture daara na baaftaniittu. Dhukkubsadheen ture na gaafattaniittu. Hidhameen ture dhuftaniittu. Yoom gooftaa. Ergasii warri qajeelonni gooftaadhaan
yoom beela kee arginee nyaata siif kenninee, yoom dheebochuu kee arginee dheebuu si baafnee, yoom orma ta'uu kee arginee akka nama keenyaatti si samannee, yookiis yoom qullaa ta'uu kee arginee daara si baafnee, yoom dhukkubsachuu kee yookiis hidhamuu kee arginee gara kee dhufnee, yoom alaa deebii Yesuus. Mootichi immoo ani dhugumaan isinitti hima, obboloota koo warra hundumaarra gad deebi'an kana keessaa isa tokkoof amma isin gootan anaaf gootan. Hallelujah. Yoom itu Yesuus beelaytee maatu Yesuus dheebote ta'e harrayyuutu annaawunsitee meeqatu dhaqee irratti olii qaba. Inni garuu akkas jedhe, obboloota koo warra hundumaa caalaa gad deebi'an kanaaf inni isin gootan anaaf gootan. Obboloota koo wanti nuyi waliif goonu gooftaa biratti gatii qaba. Waaqayyo duratti gatii qaba. Mootummaa Waaqayyo keessatti illee iddoo qaba. Dhuma keenyaaf illee gaariidha. Galgala keenyaaf gaariidha. Egeree keenyaaf gaariidha. Xumura keenyaaf gaariidha. Kanaaf hundumti keenya atattamaan tajaajila kanatti bobbaan. Wanti kun waan yerootti kennamu miti. Qajeelummaan na dhagaa, garraamummaan na dhagaa, akka nama wata Waaqayyootti na dhagaa, waliif ho'uu dhugaa. Tajaajila wal gargaaru, tajaajila wanta qabnuun wal bira dhaabachuu, kun hojii keenya, kun nurraa eegama, kun hunduma keenya irraa barbaadama. Warra qabeeyyii qofa miti, warra sooreyyii qofa miti, warra irraafa qofa miti, wanta qabnuun hunduma keenya iyyuu ni laallata. Yaa warra rakkina garaagaraa keessa jirtanii isiniifis ergaan qaba. Jabaadhaa. Humni sun hin bu'in. Gooftaan waan godhu qaba. Yesuus waan godhu qaba. Gooftaan inni buddeen 5 fi qurxummii 2 namoota 5,000 nyaachise Yesuus arrasanuma. Arrasanuma. Buddeena 5 qurxummii 2 fuudhee dhiirota duwwaadha. Haadholiif ijoolleen ittiin dabalamne namoota 5,000 inni nyaachise Yesuus arrasanuma. Jabaadhu. Hallelujah. Obboleessa koo, obboleettii koo, jabaadhu. Yesuus waan godhu qaba. Wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 6 akkas jedha. Yesuus waan godhu beeka ture. Yaa ቃል ምን እንደሚያደርግ ጌታ akkamitti akka godhu beeka Yesuus. Akkamitti akka nu jiraachisu, akkamitti akka nu dabarsu beeka. Jabaadhu. Ergaan dhuma irratti isinitti dubbadhu isa kana. Gooftaan waan godhu qaba. Gooftaan waan hojjetu qaba. Gooftaan waan abboomu qaba. Xinnooma kee baay'isa Yesuus. Isuma raafa godha. Sirraafee yookaan biraaf akka godhu godha. Nuyi garuu wanti nurraa eegamu hagoonu. Wanta nurraa eegamu hagoonu. Gooftaan waan godhu qaba. Ni waan godhu beeka. Akka amantootatti, akka obbolootaatti wanta nurraa eegamu hagoonu. Sagaleen dubbisee jalqabe dubbiseen Waaqayyoon galateeffannee xumurra. Gidduu sanatti raajonni tokko Yerusaalemii gara Anxookiyaatti gadi bu'anii, isaan keessaa tokko Agaaboos kan jedhamu ka'ee lafa hundumaa irratti beelli jabaan akka ta'u hafuuraan raajii dubbate. Kunis bara moo'icha Kalaadiyoositti raawwatame. Bartoonni kana irratti addumaddaan amma danda'an obboloota warra Yihuudaa jiraatan gargaaruudhaaf ofitti muran. Akkuma yaadanis godhan. Gargaarsicha harka Barnaabaasiif Saa'oliin gara maanguddoota waldaatti
erganii waliifoo dhugaa, wal gargaaruu dhugaa, wanta qabnuun walitti birmachuu dhugaa. Waaqayyo sagalee dhageenye warra hojiitti ariifatanii jijjiiran nu haa godhu. Ayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Galanni siif haa ta'u. Karaa tokkos karaa lamas hin dubbattaa. Sagalee keen ganama kana gara keenya waan dhufteef si haa galatu. Ayyaana warra deegoo sanaaf baay'ifte nu baay'isi. Hojii qulqullaa kanatti akka hirmaannuuf, hojii qulqullaa kanatti ariifannee yaa Waaqayyo akka bobbaanuuf, si wajjin bara rakkinaa kana keessa Gooftaa waan qabnu ol tumsinee wal gargaarree akka ol dabarsinuuf hunduma keenyaaf hubannaa nuuf kenni. Namoota rakkina qaban gargaari. Haala kana irraa dabarsi. Yaa Waaqayyo akkuma jettee dinqii hojjedhu, waan haaraa hojjedhu, ofii keetti beessisi. Si haa galatu. Waldaa kanas eebbisi. TV Mo'aa kanas eebbisi. Hojjetoota TV Mo'aa kanarraa hojjetan eebbisi. Abbaa mul'ataa kanas eebbisi. Maqaa Gooftaa keenyaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen. Tolee, Waaqayyotti guddaa gammannaa. Waaqayyo ganama kana immoo dubbii ulfina qabeessa, dubbii jiraataa gara keenyatti ergeera. Waliif oo'uu akka dandeenyu Waaqayyo nutti dubbate. Kana gochuu akka dandeenyuuf Waaqayyo hunduma keenyaa gargaaru. Buleessa keenya immoo hojjetaa wangeelaa gaaddisaa Waaqayyo isaa haa eebbisu ittiin jenna. Yeroo keenyaa fi hundumaa Waaqayyo nu haa geggeessu. Yeroo kana Waaqayyoonitu kadhannaa kana har'a kan nuuf geggeessu buleessa keenya hojjetaa wangeelaa Magarsaa Indaaluutu as ba'ee Waaqayyoon nuuf kadhata. Isaa wajjin taanee Waaqayyoon kadhanna. Yaa Waaqayyo abbaa keenya waan hundumaa gochuu kan dandeessu ati Waaqayyoodha. Sagalee nutti dubbatteef si galateeffanna. Waan gidduu keenyatti yaa Waaqayyo sagalee kee ergitee jireenya keenya waan qaqqabatteef, mana keenya waan gargaarteef maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo abbaa keenyaa danda'a waan hundumaa irratti aboo kan qabdu, haboo waan hundumaa siin kan ta'e, ganama kana waliif ho'aa qabaadhaa nuun jettee sagalee kee nu gorsite. Sagaleen kee yaa Waaqayyo sagalee abdii namaaf kennuudha. Sagalee yaa Waaqayyo mana namaatiif, jireenya namaatiif hiika ta'uudha. Kanaaf si galateeffanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin galanni siif haa ta'u. Yaa abbaa keenyaa si galateeffanna. Ati waan hundumaa gochuu dandeessa. Beekaa amanamaa keenya, hirkoo amanamaa keenya, da'oo yeroo rakkinaa, yerootti aara galfatan, yerootti abdii kutanne, yerootti garatti gorru dhabne, situ abdii nuuf ta'e. Ganama kana waa holiif qabaadhaa nuun jettee nu barsiiste. Mana keenyatti dubbatte, jireenya keenyatti dubbatte, warra gadda keessa jiran waan jajjabeessite, warra beelaaniif abdii qabda, warra rakkina keessa jiraniif abdii qabda, warra mana cufatanii bu'aa jiraniif abdii qabda, waldaa kiristaanaa cufamee jiruuf abdii qabda, saba biyya kana keessa jiruuf abdii qabda. Sagaleen kee abdiidha. Sagaleen kee nama haaressa. Sagaleen kee seenaa namaa geeddara. Sagaleen kee yaa Waaqayyo sabdii kutate haaressa. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Si galateeffanna. Yaa Waaqayyo guutuu sirrattu si galateeffanna. Boriif abdii qabna. Si keessatti abdii qabna. Mana keenyatu abdii qaba. Jireenya keenyatu abdii qaba. Biyyi lafaa yoo abdii nu kutachiise iyyuu, mootonni yoo raafaman iyyuu, sagaleen kee nuuf abdii ta'ee jira. Kanaaf si galateeffachaa jirra ijoolleen kee. Maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Ulfinni siif haa ta'u. Dubbii nutti dubbatteef si haa galatu. Iddoo garaa garaa keetti yaa Waaqayyo gadda keessa kan jiran, mana isaanii cufatanii, haalli yaa Waaqayyo qilleensi isaan raasee, abdii kutannaa keessa kan jiran, sireerra ciisaa kan jiran, hospitaala keessa iddoo garaa garaatti gatamanii kan jiran, magaalaa keessa kan jiran, baadiyyaa keessa jiraniif si kadhanna. Maqaa Yesuus Kiristoosiin yaa Waaqayyo ganama kana harki gargaarsa kee lafa isaan jiranitti isaan qaqqabu. Ulfinni kee yaa Waaqayyo isaanii wajjin haa ta'u. Kan dhukkubsatee jiru haa fayyu. Abdii kutatee kan jiru amma yeroo kanaa kaasee nagaa na ta'uu fi manni nagaa dhabe nagaa argatu.
yaa Waaqayyo beelaa kan jirani abdii kutatanii hojjetoota wangeelaa luboota yaa Waaqayyo raajota faarfattoota amantoota keenya sitti laannaa kutaa garaa garaa keessatti yaa Waaqayyo gadda keessa kan jiran iji kee hin argaa isaaniif si barbaannaa isaaniif si kadhannaa maqaa Yesuusiin harki gargaarsa kee isaaniif haa dhaqu. Ati waan hundumaa gochuu dandeessa. Akeeka kees karaatti kan hambisu hin jiru siin jedhe namni kee Iyyoob yaa Waaqayyo. Kanaaf waldaan kiristaanaa cufamee manni yaa Waaqayyo namoonni kiristaanonni mana isaanii cufatanii suuqii kan nagadu suuqiin isaa cufamee kan daldalee bulu kan hojjetee bulu rakkina garaa garaa keessa jira. Maqaa Yesuusiin harki gargaarsa kee isaaniif haa dhaqu. Hirreen gargaarsa kee isaanii wajjin haa ta'u. Yaa Waaqayyo bara keenya sitti laannaa qilleensa jiru sitti laannaa bokkaa biyya keenya keessa jiru sitti laannaa yaa Waaqayyo giiniyaan waan isaa biyya keenya keessa jiru kana sitti laannaa qonnaan bulaa keenya sitti laannaa maqaa Yesuus Kiristoosiin bokkaan nagaa bokkaan araaraa bokkaan ulfina kee bokkaan yaa Waaqayyo nagaa kennu lolaan dhaloota fuudhee sokkaa jiru kuni maqaa Yesuusiin dhaabatee bokkaan nagaan bokkaan ulfinaa bokkaan yaa Waaqayyo minaan biqilchu biyya keenya irratti haa roobu. Jireenya keenya biyya keenya yaa Waaqayyo ladeemaa keenya abboota keenya sitti laannaa yaa Waaqayyo harki gargaarsa kee nuuf haa dhufu. Hingoota ulfinni kee haa mul'atu. Jireenya keenya eebbisi. Yaa Waaqayyo warra nu tajaajilan eebbisi. Warra sagantaa yaa Waaqayyo faarfannaa faarfachaa turan warra lallaban luba geggees yaa Waaqayyo luqqisii wangeelaa kan dubbisan meeshaa kan taphatan yaa Waaqayyo kaameraa kana kan hojjechaa jiran harki gargaarsi kee ayyaanni kee isaanii wajjin haa ta'u. Hingoota ulfaadhu maqaa ilma kee Yesuusiin ameen. Tolee lafa ol kaanee kadhata gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiisee walii wajjin kadhanna. Yaa abbaa keenya waaqarra kan jiraattu maqaan kee haa qulqullaa'u mootummaan kee haa dhufu jaalalli kee waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarratti isa ta'u kan nu ga'u buddeen keenya irraa nuuf kenni yakka keenya nuuf dhiisi nus kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu qoromsatti nu galchiin hamaa nu oolchi malee mootummaan kan keetiyoo humnis galannis bara baraan ameen. Yaa abbaa nu eebbisi hafuura kee olee nu buusi sagadaara eebbisi waldaa keetiif nagaa kee buusi nu eebbisi nu eegisi yaa gooftaa nu eebbisi yaa hafuura qulqulluu nu eebbisi nu qulqulleessi. Garaa keessan gara Waaqayyotti ol kaafadhaa eebba Waaqayyoos fudhadhaa. Waaqayyo sina eebbisu sina eegu Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaa isaas isiniif kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti kan Ilmaatti kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyo tokkoon ameen. Teenyee bakkuma jirrutti Waaqayyoon galateeffanna. Yaada garaa keessanii keessatti Waaqayyoon galateeffadha. Tolee sagantaa keenya guyyaa har'aa kanumaan xumurraa. Torbanni kun torban eebbifamaa, torban nagaa, torban itti sagalee misiraachoo kallattii hundumaatiin addunyaa kanarratti dhageenyu Waaqayyo hunduma keenyaaf
haa godhu. Nagaa Waaqayyootiin jiraadha. Torbee walagarraa Waaqayyo hunduma keenya haa eebbisu.